Wanaquulu Allaahu a'lam fiima ishtubiha aleynaa ilmuhu. Kunilleen akka aqiidatti ta'ee ilaalame waan jabaadha duuba. Akka ummata islaamaa tokkotti mas'ala aziimaa jedhaniini. Nuti ni jenna Allaahu a'lamu Rabbii beeka jenneet beekumsa Rabbii keenyaaf galchina. Fiima ishtubiha aleynaa waan nurratti wal fakkaate ilmuhu beekumsi isaaya. Waan humna itti dhabne beekumsasii Rabbumaa beeka jenna. Waan hin beekne keessa seennee hin laaynu. Kuni xariiqaa sahaabaa, sahaabaan wayta nabiin sallallahu alaihi wasallam waa isaan gaafate. Allahu wa rasuuluhu a'lam jedhaniin duuba. Ilmi irraa beekumsaa'uu jedhan namni waan hin beekne an lakkii tanan beekuu jechuun beekomsatti lakkaawama jedhan. Inna min al-ilmi jedha Abdallah ibn Mas'ud. Beekomsarraa namni waan hin beekne hin beeku jechuun beekomsa hin beekuu uf beeyteemi. Akkana wakkanaami. Hin beekuu kee beekunuu beekomsa jee bar. Hin beekuu beekuun. Shari'aan namni isiin jibbitu nama ija guduunfatee wayii dhiibbatu. Akkana ogeessi magaalaa hin beeku siin hin jiru. Agartee takkaa waan akkana? Eeguma mana adii kana baanee agarre hin beeku hin jiru. Eeguma itti seenee balleessa gata. Aboo akkana goote. Ogeessa waa dalagu kana laali irra hedduu hin beeku hin jiru. Abadan tana moo dhukkeen irraa kaasa wajja. Tana yoo tana moo ajaa'iban godhaa mi'u wajja. Saboo isin waman beeyne hin qabdanii. Gurbaa tokko saaxinni kookaa asirra bu'ee harka kana dhawe. Mee qissaa jabaan si hima. Aboo nama buqqa'ee deebisuu ni beekta. Hooy takkuman dhawaa miije. Hayyee. Yoggaa dhufe gurbaa akkana qaqqabe. Alla wayi hafee kun ni caphee jeentu. Gobeensa baadiyyaas ni beektaa mi haa wayiin hidhan tokko tolfatee ni hidheemi. Haga danda'u hidhe as. Gurbaan kun qaamni iitawee halkan kana guutuu qubni kun hammana gagga'e akka maal jettaniini takkaa waan akkasiin agarre duuba. Halkan guutuu akkana bule duuba. Ogeessa dhugaa tokko jira kana lax godhanii bariisan ogeessan bira geessan. Namtichi maal jee kun amma sa isin loonii nu jee bara. Firraa cituma maan dheenne jee loon. Gurbaa maaliif ajjeeftan jee. Bar gurbaa ni hucamne. Nillee buqqaane sii bar. Ogeessan hin beeka jee akkana godhee bar. Waan ani irraanfadhee bira dabre isaa akkana iitawe kana boo bakka cabxee na yaaftu jedhanii irraa hiikantu. Hiikanii isumaa taa'u kana kalamaanii tokko argan buqqa waan caphee ni beeka jedhanii itti fidan. Ni beekta akka bishaaniitiin godhaa miiji. Hayyee ma gurbaan yoom asin cabe asin cabee jee kun gassikee immoo. Mee ati jarra beekne namni waan hin beekne keessa bu'aa xiqqaa tokko argatuudhaaf hatta akkuma jiruu ilma namatti illee waan hin beekne keessa seenuun fokkataadha. Shari'atti hoggaa deebi'an. Namni kuni dafee kabiiroma gariin isaa duuba. Dafee sheekoma. Maqaan sheekaa kunis ka fitinaati. Akkuma taargaa baajaj kanatti duubuma itti maxxansan ka abbaanuu quba hin qabne duuba. Namumaa irratti arga malee bara abbaanuu ofirra quba hin qabu beek irra hedduunsaa ani haqiiqatti ati sheekaa yoo jedhan sheekaa hin jiru. Ani amma an sheeka hin jiru. Waan si ajaa'ibsiisu irraa. Namni hoggaa na dubbisu ana amiin ibroo hoggan jedhe. Sheekha maaliif uf na wallaalchifta jee lola qoonto. Haya ati akkuma itti beektu san jiin jaa ofirraa duuba. Li'annoo waa garii namaa si maxxansa duuba kanaa maxxante ati hin agartu nama si duuba jiru argatu. Namtichi kun yoggaa gaafiin shari'aa takka itti dhufte hin beeku jechuu sodaata duuba. Bakki khaxarri asii beeki. Nama kanaan lakkii wanni kun naan galle nama biroo gaafadhu jechuun yoo waan kana ani hin beeku jechuu dadhabuun mala dhawutti nama geessa keessa seenuu waan kana waan hin beekne keessa seenuu jechuudha. Waan hin beekne keessa seenuun ammoo rakkoo biroon nama fida. Tanaaf wanaquulu Allahu a'lam jenna nuti. Fiima ishtubiha aleynaa waan nurratti wal fakkaate ilmuhu beekkomsi isaa waan beeynu ni jenna waan wallaalle immoo lakkii tana Rabbii beekaa isii tana hin hubanne jenna. Namni waa beeke waa'ee diinirraa haa ju'u namni hin beeyne immoo hadaraa akka itti hin seenne. Imaamu Maalik nama tokko fe'atee bira dhufe jaantu. Mas'alaa 40 qabate Imaamu Maalik abbaa mazhabaa kan Imaamu Daaril Hijraa jedhanii sheekha mazhabaa guddaa dachii fi samilleen kabaju. Mas'alaa 40 wali guuratee tokko gaafii 40 farda yaabbatee biyya biroo irraa dhufe. Imaamni afur deebisaa kenneefi 40 irraa 4 qofa deebisaa kenneefii kaan ani hin beeku jeen. Tana hay sheekh, lafa dila kana fe'adheetiin farda kiyya cinqee imalee isin bira dhufe, ummataan na eegaa jira, biyyaan na eeggata, maaliin ummatatti galaa je? Dhaqii galii, hin beeku je'ee ji'iin jedhu. Ee shoflaa, wallah hin beeku je'ee ji'iin jedhe. Afraniin si hime san qabadhuu taan hin beeku je'ee ji'iin jedhu. Masii galee akki kun jiraatu qaba namtichi. Hatta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waggaa gaafiin itti dhufte, yeroo garii sahaabonni isaa waggaa gaafatan, nabiin caljaa jedhan, sallallahu alaihi wasallam. Cal je'ee zamanni waliin turee sahaaban gariin odoo namtichi kun waa gaafatuu baate moo namni gariin odoo ufumarraa usee jedhanii rakkatee. Namni ilaaluu nabi wahyii itti bu'u jira, sallallahu alaihi wasallam. Waan amma gaafatame san hubantii irraa hin qabu jechuu. Inni wahyii amma Rabbitti buuse, hoggaa wahyiin irraa galte deebisaa kennaaf nama sanii. Kuni waan uf eeggachuu barbaachisuu qaba. Mas'alaan tun baaba guddaa, hedduu khaxara. Rabbi irratti beekumsaan malee shari'aa Rabbii keessatti waa dubbatuun shirkii wajji wali qindaawe. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. شركي وجه لك كاومي أما قرتني لال waan hin beeyne, wanni Rabbiin haraam isinirra godhe, badii argaa fi dhageetitti hin tolle, badii argaa fi dhageetitti hin tolle, dilii daangaa dabruu, Rabbitti sharraysiisuu, waan hin beeyne shari'aa Rabbii keessatti jechuu, waan hin beeyne dubbatuu jechuu. Agartee ilaalam, Rabbiin kanaan wajji lakkaawe Qur'aanatti: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Waan hin beeyne keessa hin seenin, waan hin beeyne jalan deemin, waan hin beeyne hin dubbatin. Idan amma kana qaban darasaa teeysan, hin beeku jechuu barsiisaadha jedhan sheekonni gariin. Hin beekuu tana amala haa godhatee itti guddatu. Ani yeroo duran qara'u, qaraatii eegalu, ana akka ijoollee tana sheeka akkana irratti hin qareetu. Hogga namni waa gaafate, "Lakki, an tana hin beeyne, an tana lakki achiin hin geenye," kajuu ani achiin hin geenye, odoo achiin hin geenye hin dhaabee jaa. Sheekni sun Rabbi rahmata isaa haa godhatu. Hin beekuu sana achumatti hin baradhe. Majlisa kitaaba darasaa mummuxaalchiftu, gandi wal hiikee isaaturra wayya jedhanii na qaceelchanii na bira dhufe gabareen. Gabareen jaartii eega hiikee muddamaa beeyta. Gabaree qofa, naggaadirees akkasuma. Odoon hiine muddami, hadaraa wanni sii dhaabu, odoon hiine muddami malee eega hiitee muddamin. Gabareen hoggaa dhufe, "Akkana taanee, akkana taanee, yaa sheekha, akkasin nu qaceelchanii sit dhufne." "Wallaahi ani waan tanan beeku, anni haa hidhuu malee hiikuun beeku." Egaa hidhuun tun laaftuu beek, hidhuun maal cinqii qaba? Abbaan as taa'ee, firri as taa'ee hiitaami. Ani ni haa hogga hidhan hin beeka malee hogga hiikan hin beeku. Liannahu rakkoo jira bakka kana hin beeka, hawaasa kana hin beeka. Afaan bareechee dhufa malee haqiiqaa waan jeesan siin himutu. Afaan kanarraa tolchanii dubbii bareechanii fi ergan, akkana akkana yoo jette ni kaan kee ni jira. Akkana akkana yoo jette ni kaan kee bu'ee jedhaniin tolchanii fi dhufa hogga si bira dhufu kana. Ati immoo afaanuma isaa kan arraata kana qofa laal. Hin beekne hin jeen. Gabareen mataa haxaawwatee, "Yaa sheeka, darasaan isinirra xixiqqollee waanuma jette, isin akka akkanaan jettanii." Darasaarree ganda jirti bar, qaariyaa majliisa qaraanaa bar. Xixiqqoon ganda keenya galtullee waanuma jette. Ani lakkii onneen qabu, isaan sun onnee qabanii, duuba ati eega xixiqqoon sun siin jette maana bira dhuftaa hin jettu. Xixiqqaan sun jayna ta'ee yoo haa jee, hin beekuun amala namaa ta'uu gaarii. Waa takka waan sirraa irriftuu hin qabdu. Kanuma kanaami beekumsi labsiin hin ta'u. Beekumsanii labsatan moo ni baratan? Ni baratan moo ni labsan? Ni baratan. Wayi labsiin taya, wayi labsatta, maaltu si cinqe? Maal gotaa cinqamta? Ramaddiin hin ta'u, labsiin hin ta'u, labsachuu hin ta'u. Hin beeku jechuun zamana kana wanni ummata Islaamaa mataa fi miila dhoorke, akkatti bobba'anii galan wallaalchise. Waan kanaa beek. Nama waanuma fedhe jiru, nama xixiqqaa hunda, zamana amma wanni miidiyaan dachii Rabbii guute kana. Hundi namaa asirratti ol yaa'e. Ustaazii jedhaniin hunda. Yaa ustaaza, gaafii takkan qaba. Gaafadhu numa jedhu. Bismillah. Wallaahi waan akkasin na rifachiise dhabe. Maali jaynummaan akkanaa jedhe. Mucaan an achi laalee argu mucaan yoo jaan kachi bu'u. Ustaaza, wayiin nu dhibe. Gaafadhu. Way ajaa'iba rabbi. Namni hogga waan beekne wallee jaynan saya. Akkana moo kanaami gaafadhu ma jedhu. Numa cafaqa, numa cafaqa. Borus akkasuma wanni kun numa deebiti. Laala social media kana mee ati, wanni fatwaa asirra deemturra wanni hawaasa kiyya kana gargaare, hawaasni kun waan san hin hordofu, warra waan san hordofu qofaan rakkatu jira. Ummanni bal'aan kiyya nagayaan naa taa'u jira. Hanga numa rabbi nu fale malee amrii laafaa sitti hin fakkaatin. Namni waan hin beekne keessa galee mas'alaa takka fudhatee namni nama 15 biraan dhaqatu yoo xiqqaate. Maal barbaada deema? Karra laaffisuuf barbaada deema. Nama tokkollee numa gaafannee, mee isin akkam jettan? Hayyee, tunis takka irra buusa. Tokkottiin kutan ammas. Namtichi kun maal barbaada deemanii beektaati? Oduma deemu, oduma deemu, ha zeeroo irraa godhu, gartee itti gaafatama zeeroo godhu san barbaada deema. Zamana kitaaba qaraanu khilaaf darasaa wayi khilaafti jedhanii dachiin rabbii tun gaa qub tokko waliin dhaabbatte. Isin amma dachii nagayaa dhufte, ijoolleen tun hedduun siiti. Gaafan ani immoo akka ijoollee tanaa, bismillaahi, gandi jiruu fi kabiirranii fi wanni jiru akkanuma waliin dhaabbata duuba. Kana tokko akki jee, naggaadeen tokko, yaa jarana jee, darasaa tana meen tuqinaa dhiisaa jee, oduman jirtu hin jirtu tun hin jirtu oduma je'an, booda salaanni kunuun jiru je'anii hobbaafanne guyyaa 3. Aboo misk, aboo waan nu hambifne, aboo naggaadee sun waan nu hambifne, la hawla wala. Yaa jarana, dhiisaa, hin cinqinaa jee, oduman jirtu je'an, oduman jirtu je'an, guyyaa tokko salaanni kunuun jiru je'anii alhamdu hobbaafanne guyyaa 3. Amma sii galee, ee miskiina, wallaahi amma gartee miskiinummaa bakka geesse. Waan hin beeyne keeysan seenan. Ani nama hedduu tilifoonni bira bu'urraa yamma kanuma kanaami namni wayi beekasee tilifoona Doktor Qamar Haffazeetiin ka Doktor Kamaal Haffazee tilifoona san kennaaf duuba kanarra gaafadhu jedhan. An nama waa gorsu malee nama fatwaa godhuu miti jedhan. Akkami sheekota akkanuma tanuma qabadhu jedhu. Oromiyaan zabana kana nama adda filtee goote. Ani immoo warra da'awaa godhu keessa na godhanii, warri fatwaa Doktor Jibriil faadha, aangoo namaa nan naqini. Sheeka, maal taatan? Rabbi yaa, tilifoona isaaniillee hin qabu, hunoo ka isaanii naa sii kenna. Tilifoona kennaaf duuba hunoo guyyaa 3 dura achitti hin dabarsatu. Maalumaa si cinqi, baabaa kiyya, maalumaa si cinqi? Namni qadrii isaa beekuun dirqama ta'a. Namni qadrii isaa hin beekne waan nama je'ee lafa tanarra deemullee hin qabu beeka. Haqiiqaa yoo taate, eenyu gowwoomsuu feeta? Nama moo rabbi gowwoomsuu feeta? Rabbiin hin gowwoomu. Akkanuma waan ati taate si beeka. Nama kana gowwoomsurraa wanni ati argattu maaltu jira? Akka nama beekuu fakkaatu maal maal hiikaa qaba? Hiikaa tokko hin qabu kun. Hiikaa tokko hin qabu. Wanni rakkoo fide kana, namni gahee ofirra gabaabbachuu dhabuu. Shari'a irratti hedduu, hawaasa irratti illee dhiibbaa fidee, mas'alaan takka bakka meeqatti namarratti wal faallessitee rakkoo fidde. Kanaaf namni waan beeke haa ju'u. Akkanaa beeke, waan beeke haa ju'u. Masalaa xixiqqoo, misaaliif wudu'aa fi xaaharaa fi sharxii fi kana kabiirilleen itti qoricha duuba. Kanuma kanaami kana kabiirri itti qoricha haa farsu. Ammoo masalaa xiqqoo jajjabduu mazzanuu barbaachiftu, ta hawaasa gidduu jeeqama fiddu, yoo rakkoo fiddu, yoo diigamiinsa maatii fiddu, yoo waan malee fiddu, nama dandeettii wa fatwaa sanii qabutti dabarsuu jechuudha. Waan xixiqqoo guyyatti miilarra dhufu xixiqqoo tana tana isinirraa hantu inuu irra bubuusa. Ammoo waan xiqqoo kana jee, tilifoona Doktor Jibriil isinii kenna, achi dabarsitan duuba. Kana kanaafi hobbaafatte gaafa sanii beeke, namni waa ufii ol dabarse qalbi takkaan taa'a beeke. Kanuma kanaami kun akkasi qabanna. Waan hin beekne Allahu aalam jechuu haa barannu. Bar waan Sheekh Saalih jeen sirra qara'uu oolee bar. كثير من المنتسبين إلى العلم، وبخاصة في هذه الأزمنة المتأخرة التي قل فيها الفقهاء وكثر القراء، إيه مسكين، يفتون ويحكمون ويتخبطون في الأحكام الشرعية. أكنا سيوية أنا سيوية مو أكن ريفو جي أن هاسو يسان سيوم لقود أخنا سيوية سرة اللقود أكا أكا بيتي أركت كتاب جي جي كانوا كلامي. Akkana je'aniini. Sheekkotiin hundi akkanarra jirti duuba. Amma sii galee? Namni waan beeku ni ja'a, waan hin beeyne Allahu a'lam.